Kheyrii yaadu, akka nama wanni yaadu hin kijibina. Gaarii hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u. Bakka yaatanii nama arrabsu, bakka yaatanii nama arrabsu. Kan intalti takka yoo dogongorte waggaa guutuu arrabsu, haati Faaxee gaafa dogongorte waggaa takka guutuu arrabsuu baata, arrabsaa baatan. Kun zambii, zambiin zambii ashitti irraa ka'ee miti. An miidhamtuudha itti haati Faaxee, ee miidhamtuudha. Maaltu isii miidhe? Badii isiin daleeyde duraan miidiyaa irra gabbaatee dhiiraa wajji dhungatamte. Waan takka takka ta isiin afaan isiitiin komantii namaa laaltee deebistu waa 100 akkuma Nasriin eda je'etti waa 100 kanuma afaan isiiti. Amma barani wanni itti na miidhu, wanni itti namni waggaa tokko guutuu na arrabsuu danda'u yoon ani ifii badii hojjadhe. Waan ati goote takkaa wajjiini namni fuudhee siin ja'a. Waan ani amma ka'ee ani hattuudha, an baalageedha bar, an baalageedha yoo amma deebi'ee jedhe namni ati baalagee anumaan ja'a. Jireenya dhunfaa namaa keessaa bahaa. Ilmi namaa yoo dogongore akka itti gorsitan qofa yaadaa. Akka itti karaarraa deebi'u, akka itti maal gootan qofa yaadaa malee jireenya namaa keessa hin galinaa. Anaafi isin natti himtaniitii miti. Jireenya dhuunfaa kiyyaa irratti ani eenyu caalaa jireenya kiyya kunuunsee jiraadha. Eenyu caalaa. Yoo akka tasaa warri sammuu hin qabne, warri kijibaa dubbiin jireenya kiyyaa xiqqisho shakkii isinitti taate, hin shakkinaa, jireenya kiyya I am free, dhungadhee jiraadha jireenya kiyya eenyu caalaa. Isinuma warra jireenya namaarraa haasa'u kanaaf akka isin hinaaftanitti jireenya kiyya tolchee jiraadha. Ani ilma dhiiraa ka sammuu qabu tokko, ka maaltu narraa eegama jiru tokko, ka fuuldurri kiyya maali jee yaadu tokko. Jireenya dhuunfaa kiyyaa tolchee beeka. An eenyumattuu takkaa bu'ee hin beeku. An ammallee ati baalageedha, ee baalageedha. Hammeen ati warri deemtee bakka deemtu arrabsa, arrabaa fi jinnii fayyadamtu baalageedha irraas boruus. Adda qabee ta'a bolu ati siin hin jenne an. Yaabiin ati namni as jala jirtu nama 3000 kana keessaa namni baalageen arrabni isaa as jala komantii dheerataa jiru ati baalageedha, ati diqaala, ati qomaaxa arrallee borullee. Maaliif arraba fayyadamta ree? Ati waan arrabsoo fayyadamtuuf waan siin malu sii kanna namni. An amma as eenyu jee amma komantii as jala feetu sharmuuxa itta feetu diqaalaa itta feetu waan feete itta maqaa kee kakkaasee waa takka si maqaa kee hawaasa irra kaasee sin kaasu an. Si galee? Osoo if kabajjanii jireenya dhuunfaa keessanii ooftanii baay'ee das na godha. Baay'ee takka. Bara wanti hundi kabajaan tolti. Awwannummaan na ajaa'ibe ka namni wali bu'uu nan dhibu an nan dhibu an. Waan guddaas miti. Namni wali bu'aa walitti araarama. Ilmi namaa jechaan ni dongoraa walitti deebi'a. Gurgudduma tattaa'ee dubbii gamana dhiibee kursiirra taa'ee ittanu kanaan na ajaa'iba bara. Gurgudduma kana. Wal maaxxaa. Maali ati? TikTok qabaannaan ati bakka deemtutti bakka gowwaa yookaan budaa yookaan dhamaa yookaan sharmuuxa fayyadamtaa ati? TikTok qabaannaan? Maa re'ee taata boo? Re'eetu bara bakkuma namni irraa dhorkuuf fiiga. Maa re'ee taatan? Yoom akka ilmoo namaa taatan? Kun eessa jiran? Isaa silaa duuba duratti akka yaadan duuba yaadaa keessan. Waa'ee. Aboo nama guddaa ta'i. Mee ilaalaa obboleettii teessan yoo nama biraa tilmaamuu dadhabdan. Nama obboleettii qaba. Obboleettii tee ajjuusaa miti. Obboleettii tee ilaaladhu har'aa baradhu mee. Bakka hamba dhiisi. Yookaan obboleettii kee kasirra guddaa yookaan kasirra xiqqaa ilaali mee. Naamusaan jireenya isaa geggeeffata. Ajjuusaa akka keetiitii miti. Warri yaatanii waa arrabsoo fayyadamtan ammallee ani wali qabaa namaa takka illee hin tuqne. Warri arraba fayyadamtu ammallee as jala jiraattaa? Wallaahi ati sareedha. Maaliif? Maaliif arraboo fayyadamta? Yoom jijjiiramta? Yoom guyyuma takka namni komantii tee bareedduu si simata? Yoom jecha kee bareedaa arraata bareedaa kana sirraa bahu namni si simata? Bakka deemtu maaliif akkuma ilmoo re'ee mee? Wallaahi laal. Laal jireenya keessan qofa irratti hundaa'aa. Waan takka qofa taniin isinii dhaamu akka obboleessa keessanitti. Ani jireenyi dhuunfaa jireenyi miidiyaadhaa anaaf jireenya dabalataati. Dabalataati. Kanaami jireenyi kiyya. Oh my God, dogongortee jirta. Ani faniifin asirra dhufa. Abbaan fedhe na beeka. Hamzaan wanni inni beekamu yookaan jaalalaan akka namni walitti dhiyaatu godhuu, yookaan mataa isaatii jaalala ibsuu, yookaan immoo namatti hin ejje namatti hin bu'u. Bakka Hamzaan waanuma bashannanaa takka fidee ta'u bashannanee dabarsuudha. Tamirraa sa'aa jireenya isaarraa as qooddateeti beeka. Amma waan irra ture beektaa ati sa'aa dira kana? Kaleef jireenya kiyya kana torban kana waan irra jiru beektaa? Sa'aa laman asirra taa'a yookaan sa'aa sadii. Kuni bar jireenya kiyya ka ziyaadaati. Maal abbaa isa maa sammuun ta'e kashkash si'atti salaxaa. Ati jireenya kee dhiiftee wanti akkuma qolottii nama jala baay'ee. Baay'ee wayii jijjiirama an dhaamsa obbolummaa isinii dhaaman. Dhimma haati Faaxeetii fi dhimma ashittii waliin bu'uudha dhimma biraa. Dhimmi baalageen olii gayyaatee ashittii arrabsaa haadha Faaxee arrabsaa gama kiyya goranii gama ashittii goranii gama haadha Faaxee. Eenyummaanuus hin godhan. Eenyummaanuus hin godhan. Hin kijibinaa. Ani waa'ee jireenya dhuunfaa kiyyarraa haasaa jira. qabatee dhagaa godhatee na jala yaa'ee olii gadi waan hin taane haasa'u. Isinii galee? Ibsirreessaa isinii gaarii hin ta'u. Ati yoo jireenya dhuunfaa keetii wallaalte bara wallaalle. Waan jireenya kee dadhabdeef jireenya isaa kana dadhaba jettee barti ilmaamta. Inshaallah bara akkasii. Eegaa ani amma jireenya abbuma fedhatee laa sammuu xiyya tana keessa wanni jiru abbuma fedhatee jireenya isaan dadhabutti itti amanan dhibbaa dhibbatti. Ni jijjiirama ee ni jijjiiramta. Itti amanaan. Namni kun nama nagaatii ee nama nagaatii fi akkasii akkasii jira kaasanii fi akkasii amana. Namni kun nama deemee nama raafu akkasitti amana. Namni kun kabajaa qaba ee waan hin kabajaa qabuuf nama kana akkasitti amana. Akkanumatti deemee astaghfirullah a'uuzu billahi minash shaitanir rajim a'uuzu billahi mee a'uuzu billahi minash shaitanir rajim jaamee keessatti mee akkuma jirtu kana komantiitti barreessaa a'uuzu billahi minash shaitanir rajim ifuma shaytaana fi galchi. Wallahi rabbi illee hin jaalatu. Akkanumatti utuma taatee tuma bakkuma deemtu TikTok banattee taanaan a'uuzu billahi minash shaitanir rajim. Hai intalli dhalaa tokko yoo dogongorte waggaa takka gabbaatee arrabsitaa? Gurbaan tokko yoo dogongorte waggaa takka gabbaatee arrabsitaa? Gaa bara hojii inni yeroo takka hojjete sanarratti akkana akkana jettee likkii takka itti himtee bira kutuudha. Bara obboleessa kiyya dogongorra jirta. Takka aboo gaarii moonni tana jirtu dhiisi itti himtee bira kuttu. Akkuma ati sammuu qabdu sammuu qabaachuu ni dagattee isa qooyi ta'a jira. Bara namni tokko akkuma ati sammuu qabdu sammuu qaba. Haa ummatuma akkami? An bar waaniin isinitti mukana yaadachiisa malee ana isinirra beeka jeetii miti. Jireenya dhuunfaa kiyyaa qofaan isinirra caalaa beeka malee waan biraa irratti. Kun maali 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 yaaddan qooyise? Oh wallahi annan arsenal jireenya namaa kana keessa baha. Hai namni kabajaa fi fuutee jiraachuun gaariidha wallahi. Haga isinii obsuu qaba bara. Mee deemi obboleessa dhuunfaa keetiitii waajii haga si obsuu qaba bara. Yookaan asirra taa'e siin jaa deemi. Mee ilaala bara. Ati nama hambaa hangam takka si baadhata hangam takka si baadhata qooyame. Yoo jijjiirama qabaalle yoo guyyaa sa'aatii 24 ol baga deemtee nama jala deemtee waan arrabaa fayyadamte. Hangam takka si baadhata namni hangam takka si danda'a namni. Hai. Bara obboleessi dhuunfaa kee obboleettiin ati ummaan kee hojii si dhalte aboodha jalaa jira sin dadha si dadhaba bara si dadhaba. Aboo jijjiiramaa please. Andaaf sobborummaa isinii dhaama malee waan biraatii miti. An takkaa ilma namaatti illee bu'ee hin beeku. Ulillee ilma namaatti hin bu'u. Arraanni kiyya ilma namaatti akkatti hin bu'u akkatti. Bara bara booda osoo osoo wallahi osoo isinii osoo osoo tole osoo nama sammuu qabu ta'e wallahi bakka ani naman tuu'inetti bakka gandummaa waliin naman buusnetti bakka waan takka hin hojjennetti wallahi fakkeenya narraa fudhattan jee abdii ofirraa qaban. Dhibba takka dhibba takka parsantii dhibbaa dhibba irratti. Takkaa guyyaa takka ilma namaa waliin buusee hin beeku. Bakka namni taa'ee nama arrabsu gaafa na agare dafeetumaan jala ba'a. Innaa waan hin sodaadha hin fedhu gaa. Hai akkanuma deemtee bakka deemtu arrabsoo fayyadamuu gaafa halalli tokko si dhufe gabbaatee arrabaan namaa deebsu aboo afaan babbareedaa kana bar meeqaattama qabnaa bar meeqaan. Marna intala dhalaa taasise arrabsisu takka mee dheeytee mee maal arrabsuu dandeessi maal si godhe afaan nagaatiin gaafachuu dandeessa bar. Isiin si arrabsite gabbaatee arraba. Inni si arrabseef gabbaatee arraba. Waa deeffattuu jira. Rabbuma biraa dilii fi guutuu malee. Hai. Awwannin isin dhaama. Akka waan namni akka waan namni jireenya keessatti isin ramadatee yookaan birrii isinii kafalee yookaan booda namni san deebi'ee isin galatoonfatu. Bakka Hamzaa buutee aslii arrabsita. Bakka aslii buutee Hamzaa arrabsita. Yaa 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 maal maal argatta jidduu tana. Hamzaa gosi beekaa sin qoblee si dhiisaa bara. Sin beektu bara haati faatee taate akkanatti isiidhaa dalagaa godhattee miidiyaa irraa arrabsitu isiidhaa nama arrabsitu. Sin beektu bara shittiin ati akkana miidiyaa irraa dalagaa godhattee nama arrabsitu. Wallaahi ilmi namaa kun numa gowwaadha. Wallaahi numa gowwaadha. Maaliif horii nurra wayyaa ta'e qofa osoo yaadu? A'uuzu billaahi min shaytaan rajiim. Anamma laal cinquma takka dadhabeetiin ilmoo namaa kanaa wajjin zannii waliin baduurra booda rabbii kiyya biratti irraa gaafatama yoo deebisaa namaa deebise yoo namaa waajiis rabbii kiyya biratti irraa gaafatama as qabeetuma buloo kumaan laal. Wallaahi nama 5,000 ol buloo godhe an jireenya kiyyarraa. Amma TikTok kana yeroo seente wallaahi nama 5,000 ol buloo godhe. Maaliif rayya'amee jira dhaqa xiqqishuma komantii TikTok kiyya jalatti Komantuma waa takka agarraan wallaahi mana biraa jala gaafan seene na kadhata Hamzaa jala na baase fa'a. Hamzaa jala na baase kaa jenna. Maaliif na hatti gowwaa wajjin gowwoomu kaa. Nama fayyaa qabu nama fayyaa hin qabne wajjin qabu kaa. Wallaahi abbuma fedhe ta'eetuma tiiktookii jalatti assalaamu alaikum waasawa jal'aa tokko dubbannaan an assalaamu alaikum jee. Sanuu yoom kiyaamatti illee jalaan baasu. Naman kabajaa namni gaafa kabaja wallaahi niq itti gootee kaampaanii. Habiibtii maal jettee atoo? ሚስቱን አስገባን። ሀምሳን follow አድርግቼው ነው እንዲ ያልመጣልኝ። Abbaa yoo if kabaje an akkas sitti hin buulaan sitti hin bu'an. An barbareedha. Barbaree akkatti hudduu si guutuu beektaami. An gaafa ati kijiba kijibdee baalagummaadhaan as baate as baate taa'ee taa'ee silaalee akka muka si cabsan walumaa haxxaa. Abbaa fedhe haa ta'u namatti hin buune an. Ammallee ammallee ilma namaa tokkotti hin buune an. Dhaamsan isinii dhaamaa jiran dhaamsa. Yoo ati if kabajuu baatte yoo ati kijibaa deemte yoo ati takka irra gortee takka akka nama tokko bu'u takka bakka bu'u takka maarree gootee kijibte ani immoo abbaan haqaa gabbee likki likki sitti hima. Hafee hin hafne bara. Akka akka kabaja fi gootanii nagaan tetteessan as irra deebi'ee dhaamsanii dhaaman. Seelee kabajaa gaariidha waa hunda caalaa. Bakka an if kabaja naman kabaja eenyutti hin bu'u mee ilaalaa miidiyaa kana gubbaa waggaa meeqan jiraadhe takkaa kutaadhaa ilma namaa walitti hin buusu takkaa jireenya dhuunfaa gabbee ilma namaa tuqee hin beeku. Gaafuma namni dhufee jireenya kiyya keessa seenee akka waan jireenya kiyya ifiinaa oofu olii gad alba'ee gamana fa'a alba'ee fincaan surree irra qabachuu dadhabee yookaan gurdii irra qabachuu dadhabe ani immoo gabbee likki likki namatti hima malee takkaa jireenya kiyya irra gabbee namas tuqee hin beeku walis nama tuqu. Baalagee baxraana haadha abbaan afaan keessa takkaan dhawin olii gad yaatee nama jala yaatee nama arrabsitu bakka kijibni jiruttis dhugaa bakka dhugaan jirtuttis dhugaa bakka bartiitis bakka raqaa oola jedhi. Maal abbaa keetii bakka raqaa ooltee olii gad deemtee kijibtaati. Hin wallaallee baranii gabbee akkana tartar nama godhee bara namu arraba danda'a. Wallaahi ni danda'a. Eenyu caalaa arraba danda'a bara bara arraba akka ati beektu kana caalaa danda'a qabaas bara garuu narraa fokkota. Nin beeka. Nama guddaadha. Nama kabajaa qabu. Ilmoo ilmoo nama kabajaa qabduuti an eenyu caalaa. Mee jireenya kiyya kana keessa ilaalaa guyyuma tokko gabbee Hamzaa nama tokko agarta. Wallaahi viidiyoo tiyya ol baasaa ani ani kofoo baafadhee shaararra isinii deema. Wallaahi laazim. Hamzumaa guyyaa tokko gandummaan nama wali buusu. Hamzumaa guyyaa tokko jibbaa nama tokko qabaatee miidiyaa kana gubbatti waggaa meeqaan jira. Yoo agartan guyyaa tokko fidaan agarsiisaa. Ani surree baafadhee shaararra isinii deemu fu'aada isinii seeneera. Gaafa namni kijibduun bakka bakka namni olii gayyaa'u kijiba wayii agartee olii gayyaatee bakkuma hin taane hunda deemtee nama arrabsitu. Ani gabbee likki sitti himuudhaaf. Bakka if kabajaa if sirreessaa tattaa hin seeninaa akka tiitichaa bakka tuttu hin seeninaa akka tiiticha hojjallitutti osoo namni isin hin yaammatin osoo ashittiin isin hin yaammatin osoo haati faatee isin hin yaammatin isinitti nafne isin arraan argattanii ajandaa dhuunfaa keessanitti guddifattan miidiyaa dhuunfaa keessanitti guddifattan. Gabbu'aa yeroo baay'ee deebi'a wanni kanaa kun jireenya namaa keessaa baha. Jireenya dhuunfaa keetii hedduu qabda. Taligaa jireenya dhuunfaa keetii gaggeeffadhu rabbiitii. Rabbiitii ilma namaatiin rabbiitii jireenya kee gaggeeffadhu. Dhaabbadhu nama jala. Yoo isin kabaja wallaaltan kabaja kanas siin mala jechuun hin wallaalle nuti. If kabajaa nagaan tattaa. Arraas boruus guyyaatti aanu dhaamsa irra deebi'ee arraas boruus jireenya namaa keessaa baha. Budaa taana budaa taatanii budaa namni raasa'u takka tanuma. Hin beektan jireenya kiyya na caalaa. Akkatti jiraadhuu fi akkatti geggeeffadhu abbummaan fedhe na caalaa jireenya kiyya hin beeku bara. Hin beeku bara jireenyi kiyya inni miidiyaa gubbaatii fi inni lafaa akka parsantiilaan dachii fi samiidha. Protookaal eenyummaa caalaa eeggadhee jireenya kiyya geggeeffadhaa. Miidiyaa gubbaa fiddee nu faarsite miidiyaa gubbaa fiddee ilmoo nu sossobte shururuu beebii tiyya. Waan Koo akkamii akkamii yaadda koo akkamii. Argee kan wayyaa qomoon tiyya xarraba fayyadamanii jira miti. Yaa beektaa Jechuun waan ammoo bakka kana keessa bakka jireenya dhuunfaa qaba namoota beekte no waan amma jireenya uumamu dhuunfaa kana qaba jireenya keessa biyya kana. Sanii miti Hamzaa, wanni ati beekuu qabdu waan amma uumamu kana keessa namni yoo attentionii kenne lose godhu anaaf si qofa. Namni waan kasaaru fixatee jira. Dhugaa siin jedha. Namni waan kasaaru hin qabu, waan kasaaruuf duubaan qabu. An akka dhuunfaatitti wanni cal'isiinsa filadhee fi tokkoffaatu situ usinaan jedhelleedha. Inni lammataa immoo waan ani waan kasaaru dhaba. Waan kasaaru qaba. Ol jireenya kee keessaa waan dhabu yoo dhimma kanaan akkana itti fufe waan baay'ee jireenya kee keessaa dhabu qaba. Yookaan uummatuma na jaalatutu jecha badaa yoo gaafa narraa dhagaye jechuma badaa akka namni narraa dhagahu hin fedhu jireenya kiyya irratti. Saniif ofirraa cal'isee anfataa jedhaa oole ati akkamme. Jechuun ani waan kasaaree hin fixanne waa baay'ee qaba. Waa baay'ee waan lose godhu sila qabuuf agas takka gatii kee of gadi buusuu hin barbaanne. Ati yoo sila deebii deebisuu hin qabdu. Maal networkiin kee har'a? Allah. Naaf wal qixaa na guddisi. Hin lolin bannaate please, an nama lolu natti hin tolu. Hin cinqama isa namni lolu. Akkamitti harkaa bane wal qixaa na guddisu? Lolaan jiru bara. Koo isii sirreessa.